راكون قبوها تسمع المنا ما ويل منامات خنومي ربي دملي الله مارينا وندفع دلم نياد مالي انت إن كان نبر موسينا معلومة تاتيهم قال لا حبيبتي دوتي هجان ما تندبي هجان ما كنو osoo keessa waan osoo tiktok kana blog godhan keessan hayxee keessan deemtu dhaaran آمين برا miilee takka wajjin guftee راكون deemtu قبو حبيبتي دليخ يانا تدكي قبدا ماسيا دان مزنما قبنا ما تت راكون قبو akkasiin jedhee akkasii miti ani mas duu barbaadee bar guyyaa ga'uudhi malee ashhadu wallahi ilaha illallah wa ashhadu yaa rabbati nuudhis yaa rabbati nuudhis kursii kana irratti akkasiin jedha ummanni naan barreen booda maayikii banee itti banee guduma taanee mi wallaahi garuu bar fooqin maaki fooqin kee meeqaffaadha qoy meeqaffaadha fooqin kan kee meeqaffarra galta yooti man ani amma bar ijoollee saahibati yabran jira amma shanaffaan jira nasri duraan 13 galaa 13 illee galuu amma lamaffaan galaa mana kiyyachi jijjiiree habiibti lammaffaan badaadha bar namni achirraa sun guutuun sirra gajjijjiinaa warra jalaa santu bar haba amman suuriin ta'a tokkoffaan beeytami kana Dhiisi gaakkanatti wayi. Laati daftee baata darajaan si gaggabaabduudha. warra gubbaa irra yaa inta kamana kiyya 13ffaa sanirraa rabbi na baase maal asootaati silaarraa achi gubbatti ani rifachuunuu eessatti hin deemame osoon gabbuu yoo fooqii darajaan irraa waan dhumtu yoon fooqirraa gakkuufe malee. Wallaahi. dhugaanuu macarrashaallee badaadha macarrashaa yoo gabbaate uf darbitaa. Bari guyyaa tokko bar mana keenya kanarraa lammaffaarraa ibiddi qabatee anaaf seenaan rafaarraa asliin faan hiriyoota isaatii wajjin taa'aa jiran. Hin fiigan warri jaartii filmoon rafaan jirre fiigan inni utuma fiigu utuma ol deebi'u utuma nu laalu akkasitti aarri kun ukkaamsee garatti baan wallaallee garumattiin gadi baan ukkaamamnee fooqiin kun qilleensa hin qabdu maskootiin kan keenya hubanallee hin jettu akkasitti rakkanneen. Baay'oon yoo lammaffaa jiraatte fiigdee gadi baata rakkoon qabu. Yoo taate garuu kuma dhugaa lammaffaan bareeda gini warri afraffaa fi sadaffaa maarree kan irra jiraachuu osoo waa dhufanii kama dhugaa dachii sochoote ka gubbaa gad dhufu sun akka jiru ka jalaa kana reeffisaalee yaani waan biraa tutte reeffisaa arganii hin baasan warra jalaa kana yoo ka dhumu taate jechuudha. Habiibti maal fiigee baa daddafee hanga sun darajaarraa gadi mumkin amma warri lammaffaa fi tokkoffaa sadaffaa haga tokko bahu galee gii warri qixxee kana jiru yaani yoo luka keetiin fiidee hin baafatin warri gubbarraa sun itti gajjeenaan reeffisaan argattu mushruu hin bahu miti yar biyyaansi reeffi keetu argamu waan guddaadhaami yaa rabbati nuti isi waan hundaaf rabbi nu oolchi taadha. Silan rafne namun dula kanuma dhageenya bar mee feesbuukii dhaqaa laalaa wallaahi billaahi salaataaf baqa salaata idaatii gadi yaanee jettu. Akka warra arba'in kanan na kolfisiisaa raar. Ummanni kun haadha seenaa ummanni ilmoo mara ummanni curri baatiin gadi baqatetti kaamaakiin kun olaa habiibti jaarsaaf jaartiin qullaa fi dinaa jette guyyaa qiyaamaa. Seenaa bar dhaggeeffadhu hundi laal hundi haadhati duraan arabni gisee akka dhiirri dubartoonni arabaa gisee dhiirti itti dhufte akkana dheessitee jedhamtu hundi laal. Ilmi namaa hundi nafsi nabaasiin sun jechuudha. Duraan hin dhagee malee ijaan agarree miti nafsi nabaasiin sun harka guyyaa qiyaamaa san ijaan argite. As biratti kana hundi ilmi namaa ilmoo daa'ima raasii haadha qabattee deemtu hundi gas dabarsanii gamana darban irra darbanii kuuftee wallaa ilmoo waliin. Hundi irra darbee deeme haadha tiyya takka kolkaasa hin jirtu. Hundi jaarsaaf jaartiin kophaa fi haadha tiyya huccuu hirribaatiin. Hazallalee hundaa jiraachirraa fooqii sadaffarraa akkasitti achitti balakoonarraa gad bu'ee jira. Jaartii mana keessa dhiisee ikrabbee takku. Subhaanallah. Gubbaan achi gabbuute dhibee wanni buute arbaitti. Maaliif jechuun laa Museen abar amma asliifaan as jiranii wanta kana maaltu maal ta'ee jaan warri dachii jiruu fi warri fooqii gubbaa jiru tokko miti bar. Dachiin gisee sossoosu warra galee Gaali anama kursiirran taa'aadha mi tasrihaan kun qiq jetti kursiin narraa finti akkasii ilaalan wallaahi girgiddaan kun qiq naan jettee bar akkanuma bakka mataan kan kee immoo akkas tatta'aniin gisee siin raafamtuun ati akkamsiin taate Faatuma
قلت دكتور سلكي زي ميساجي زي دتشي غرغر قلت ترى سلكي ما قلت لك جلا فوريتش كاي صنديقه تكسين غرغلين ijoollee mana keessaa faatee ta'eet yoo as garagalee maal jedhu algaan kiyya ol ka'ee gadi naan deebi yoo an gara kushiinaa dhufde immoo tallaa jaallu ka baasee deemaa jira habiibti sosocho'ee manni hattuuli garagalee wallaahi waan mana keessa jiruutu anama girgiddaa biran jira girgiddaan kun qiiqiiq jette bar mataanuu akka nama waa wayii sittin jedhaaru wayii mana yaalaa nageessaan dhukkubsadheen jira wallaahi dhageeffadhu kama ol na jechaa jira በጣም ራሴን እያዞረኝ ነው ራሴን አላውቅም ወላሂ ልኩዋገር eessatu jira reessa yoo xiqqoo lafti bariite malee eessa jira ree mannaakimii sa'a kan ijoolleen si bira yoo jiraate wallaahi leemunii fi soogiddaaf uumamaa siif haa kennanu qa'a amma gaa hadhaa bar hadhuma akkas taate hadhuma akkas ta'e amma walakkaa sa'aatii fi hindura akkas manuma keessa teessanii sinyaan takkittiin gadi nu taalle anuu kanadda ajaa'iba argisi warra arba'in guutuun baqatee maskootirra darba jedhan sitti dawwalee oonlaayinii irraa baqattee baasatti hin jirtu achi yoo asii gabbee laal ummanni guutuun akka ankoo jaldeessa maskootirraa wallan laala gabbee ani beeytee biyya teenyatti dhageeffadhu balaa laman arke biyya keenyatti ijoollummaa kiyyaan arrifachuu hin danda'u isinii galee rifachuu tan hin danda'u amma ijoollee teessin ijoolleen beeytuu ni jirti wayiitu gubatee jechuudha. Maaltu gubatee cirootti akka seenatti jira laal nama hedduutu beeka. Xiqqishoo ta'eeti ibiddi balaan ibiddaa ka'e cinaan magaalaa gubatte jechuudha. Haalaan gubatte. Ibiddi kunaan akka wayiitti boba'a. Bakka bikkitti deemnu jirummaan keessatti walitti nu qabdee an haa gubadhu bikka keessan an haa gubadhu jettee bikka isiin itti nu deemtu hin beeku nu guurtee nu deemti gaaf tokkos. Rifachuu sanii qabata akka jee lammada ammas ciroo keessatti ammallee dachiin tun sossootee yaa museen hawwii sossoote ilaala akkana akka walitti ammas ummaan teenya walitti nu qabdee dheene masgida yoo duunes achumatti haa duunu jettee nu qabdee deemtee. Yo madda modaan. Gaaf ijoollee teetiin baanaa bar cirootti dachiin sossootee. Okay. Masgida kanatti fiinee masgida seenee jechuudha si galee bakka achumatti isaan booda sheeknilleen du'aayii godha hundi amiin kaan rakaa lama salaataa akkas ture jechuudha si galee bakka akkastu wanti ta'e bakka amma yeroo duraatiif dachii akkasi sossooteen argee biyya sossoote akkana sossoote gaafsanis. Harraan guyyaa sadaffaa marfaffaa nu mudatee bar biyya kanatti gen kanadhaa kun har'a bara hedduu sossoote akka duraanii adduma bakka kan akka duraanii sanaa miti. Akka addaa kun seera jabaadhaan dhufe wallaahi tuttuqee nuraalaa jira yaa rabbate nuti isi bade ummata toobadhaa warri kaayiroo jirtan. Garuu rabbiitu beeka garuu ummanni saayinsii ammallee ni sossoote kajaanii poost godhu jiranoo akka miree amma akkamiin bularee rafu jechuu bara akkamatti eenyaa. Irrafna inshaallah. Irrafna ya habibti irrafna waddaannes salaanni fajrii ga'e salaanni rafna way maleekaan Israa'eellee dhuftee na fudhatte bikkan ciisutti na fudhattu jumaana osoo narkuuti malee ay akkamitti rafee du'a boo deema ala rafaa jedhanii deema ala rafaa maaliif ala rafna manuma keessa rafna. Umbee kaniiti kaaf umbee kanii waan qabdu dhaammadhu sii galchaa daddafi. Aboo ajaa'iba bismillah aboo maaluma taate rabbiin an ajjeesi wallaahi kaayyuu qabu amma duudhaafan. Salaannee rafna salaanni subii ga'ee barre salaannu malee rafna eegaa salaanni uma rafnaa bar. Si jammar amma koo miirumatti rafnu sana hin qabnu bar ganaa gina subhanallah ganama wayii ka'eetan guyyaa xiqqoo rafee tokko duraaniiti malee. Yaa usunniini dachiin akkaatti dhadhootuun yoo kaala gabbaanii dhaabbatanii qola lafatti yoo namni dhumu. Bari isaanii ka amma dhugaa qabanii bar mana keessatti yoo rabbiin fidiini kan intini taatu taate uumamaa sitti jigaami ala kana keessatti reefni kan keellee argamuu danda'a. Aduun baanaan salaatuu qabna salaata subii qofaa miti. Hai salata du'aayii godhatti salaatu numa dandeessare
Gaaduun baatu malee hin ta'u hin jedhaara malee. Wala asii yinaan jennaan bar. Museenaa sa'uma barbaadde du'aayii godhachuudhaaf barsiisa rakaa lama salaatuu numa dandeessa. Sa'a barbaaddetti hanga aduun baatu salaataa akkasii maaliif salaanni masgida maa kaanii azaanan jedhirri isaa hin jira kunoo masginni moo manni rafe silaa salaanni fajrii ga'eera jedhaniituma rafan. Astaghfara man jenne jumlaadhaan jenne bar way jechuuf jenne ma subhanallah astaghfar jenne shahada alle jenne shahadateen waan bifanne hin qabnu wallahi waan duraan beeknu zikrii fixanneerra alhamdulillah inde ummanni kaayiroo akkuma jirutti bismillahi maasha Allah. Ani madabala akkam osoo biyya keenya taatar wanna ganaa kun oomeen ummanni yoo qaata masgidaa waan adda addaati walitti gayyaa'ee rabbiin qarxaaraar ummanni kun garuu mujjima subhanallah. Barga yookaanis rafaniiru beekee ummanni nutu xiqqoo zabana kana intini jedhee taa'u. Addunyaan guutuu laayivii nama kum 30 kum 40 gabaasaa jirti baru Museenaa daalimii gabaasa isaanii jala. Okkoo beekee barga karra fulleen jira amma warra akka imaamaa kun alaarmii guuttataniitu mara fu'aazaanuuf subiidhaa ka'uuf. Wallahi billahi har arabin oolcha yaa rabbi kiyya osoo warra keenan arginu ajjeesinati. Uy antan magaraana nyaata yoo du'ellee. Wallahi warra qofaa miti rabbi inshaallah shahadateeniitu hin qabatin egaa kaatimaan waa tolchu. Shahaada rabbi afaan nukaa rabbiin kaatimaan waa tolchu. Sawwaan hin dalagateen hin argannu Museenaa rabbiin waa tolchu dhugaadha. Tataaniiti garuu waa. Maatii ankuun akkuma jirutti ta'e. Maatii ilaala amma maatii wama duraan kaddamtan fa'a warroonni fakkeenyaaf madaa qabdan baay'ee jirtan nama madaa akkasii sanallee hin qabu warroonni maatii kan keessanillee takka kaddamtanii fa'a bakka itti aartanii minaamin jettan kun itti naarina bakkuma jirtanutti hanga qabdan gadi qabadhaa of bira kaa'adhaati kan duraan kaddamtan homaa miti ammoo ittiin jedhina bakka jirtanutti immoo ibadah keessan cimsaa yoo duutanis immoo kaatuma akka rabbi isin wallahi keessattuu warri kaayiroo badii dalaguu dhiisaa rabbiin tuttuqee nu laalaa jira wallahi wuy yaa rabbii kiyyati asni fachiin qabu barbaadu asni fachiin qabu wallahi kanaafuu hin qabu wallahi asni fachiin qabu garuu wanti garaa nama nyaatu tokko ni jira wanti garaa nama nyaatu tokko ni beekta balaan gisee dhuftee jechuun balaan gisee dhuftee taakka faaxumaa taakka maakii taakka Museenaa ummata muumina kana hundiins waliin fudhatti beekee baala isaanuma warra sharri jala boojii kun isaantu beekaa miti rabbiitti hin deebisini yoo wallaahi gaayis asumarra dhiifama naa godhaa warri obboleetii yakoo yaani tiktook daansii hunda haqeetiin ummata dhiifama gaafadhee firraa toobadhee taa yaa ummata kiyya dhaggeeffadhaa rabbii yoo sodaattan dhiifama naa godhaa warri isinii balleessa akka tasaa isinii bu'ee yoo jiraattan. Akkuma tasaa yoon isin mufachiisee jiraadhe afoo innaan illaa bakka hin beekamu waan irra ta'u deemnu afoo innaan illaa wallaahi ummata yaa faadhe ofinaa godhi obboleetii yaa dhageeffadhu warri safara kennaa kun tokkichi gadi hin buune imaanaa irra maskootirraan gallaadhanii dhadhaabbatanii namni maraa maskootirraa wallaala. Aranchi ni buunen di foto. Warri arba'in kun dammoo akka jiru akka waan ooyidhaa maasharaa dhaabbataa jirtu. Ansir kuma lameen tiyya malee maallaqan fudhanne maani fudhanne. Saayitiin tiyya tokkorsaa maallaqaa fudhattee baata. Ani silkii lamaan fudhadhe yoon akka tasaa haatu. Ati kumaan shakkeessi dawwalee nama takka yaadanne habibti. Thank you wallahi. Utuu dhala jirannaan eeba deemaa kiin faanta of darbite uummanni of darbaa jiran hin jedhani beektaa. Quwa maaltu kana. Hin seenu badde ollaanii irraa dabaqattanii gayyaatanii gara alaa. Silkii wadaggattee. Anchi akka qiyaamatti namni wallaahi wabillahi way nafsii tanama wallaahi akka itti namni fiigu qullaa namni itti gale namni jaarsaafittiin huccuu hirribaatiin jechuu wallaahi laazii fooqii tana gubbarratti. Banne subhaanallah. Qullaa bahanii. Ilmoo daa'ima araasii tana akka rarraasanii ilmoo wajji haati garagaltee wallaahi. Ati maal argite isa waan nuti ammas biratti argine wallaahi hin koofnaa gaafate. Warri koofleen baana warra zila koofalta akkamiin koofaltan? Hai. Akkasitti saayitiin
Saayibti tinti yoo taborsa mallaqa barbaadde fuutee fiigaa gabbatu ani silkii yelameen furadhe maali fena silkii yoo ati mallaqa maa fuuteennan erga qabbanaayine booda beete wal gaafan ati silkii maa fuuteetti ani akkuma tasaa rifachuudhaan yoo fiigeetuma biyyaa bee namni eessatti nama harkaree silkii dawwalee bika kanan jiraa maali fennaa namni gisee rifatee fiigichaan biyyaa bahuu danda'u baleetiiti yarifannaa waan nama gooneen qabdu sakaratan mootaa bifti fedhu suudaanitti of arguu danda'a fedhu dimbari liibiyaatti of arguu danda'u osoo fiigu sakaratan mootii bar indee qalli jedhis indee. Wallahi amma duuneetuma deebine siin jedhe si dachiin takka akka irraan sochooneera haguma takkaan agarreen jedhan keessa hiiku har'aa kun kalayyoo fedhe wayiiti. Amma dura sossootee jirti ግን akkasitti miti arrabari bara anqanam namni hundi bara ha deebisu hundaa jira bara anuu bakka ol na goggodhaa jira stiil amma jechuu si galee. Anji ka Hamza ingigoo wayin nagab. agartee kun akkaataa Hamza Haji ka waraabisan agartee ifa amma Inni immoo akkami kaameeraa yaadateetu waraabiin jaabar. Ta'isaa sunis taaddaati wallaahi jagna garuu goobaziidha wallaahi wabillaa inni. Ay wallahi dinqisiifadhee jiraan goobaziidha. Roohin bunyaanin keessaa bahaa jirtii fi viidiyoo waraabaa harkummaan sun akkatti viidiyoo qabatee hin beeku biyya sagalee isaa dhageeffattu sin jedheera. Seenaa dhuftee meeqa? Ilmi namaa hundi namaa dadaalachaa jira waan jahannama seenee bee fakkaata ilmi namaa hundi ijji akka keessaa baate. Yaa abbaa manaa kiyya yaa ibsa ati rafu jirta saatana Itoophiyaatti osoo hin du'eelee reefka kiyya ganama harkita. Hayyee rafi ati maal qabda? Reef kun argamtu sila. Wallahi fooqii meeqaffaa gubbarraayi. Sanii miti bar yoo feesbuuka seenuu ummanni gaa maaltu rafaa jira nam tokko rafaa masgiida nama masgiida Itoophiyaa jira miidhaan Ega Itoophiyaadha. Warri Itoophiyaa baay'ee warri Kaayiroo kun egaa tasbiihaan lafa guute tahmiidni lafa guute Umuseen atoo maal nagaa turte qo'ee gisee san baqattee? Nik hin jenne bakkuma taaru kanan taara quraana qaraa turre nuti. Shahaadaa qabattee ini mandan subhana ini dannes dari awtahnya bichaa kakatiin bichaa maatii kata injiru ana kata injiru hadis umusen arra wahid dua saudan dan dua orang makin isyat sana lagi ka haasa egin bori iftaan sin argin gitu